Ashamar Kafune kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Hararirraa oduu saatanaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin Faamiziyaati. Erga nageenya naannoo isaanii eeguu jalqabanii as yakkoonni raawwatamaa turan guutumaa guututti hafuu jiraattonni magaalaa Harar tokko tokko dubbatan. Jiraattonni kunneen qaamolee nageenyaa waliin qindaa'uudhaan nageenya isaanii eeggachaa jiraachuu dubbatanii jiranii. Diinee Muhammad dabalata qaba. Gareen shororkeessaa juntaan Aabuutuu fi Shaneen erga badii raawwachuu malan dursanii ittisuuf hawaasni nageenya naannoo isaa akka eeguuf mootummaan yaaminsa erga taasisee as kutaaleen hawaasaa hundinuu iddoo jiraatanitti galgala hojii nageenya kabachiisuu irratti bobba'uun hojjechaa jiran. Ejensiin sabquunnamtii naannoo Harariitis magaalaa Harar iddoolee garaagaraa irra deemuun daawwii dirree kan taasisee hoggaa ta'u hawaasni akka'umsa mataa isaaniitiin nageenya naannoo isaanii yeroo sirnaan eegaa jiran taajjabuu dandeenye jirra. Jiraattota magaalattii tokko tokko dubbisuun akka jaanitti mootummaan leenjii gaachana sirnaanuuf kennuun nageenya naannoo keenya haala dammaqina qabuun eegaa akka jiran dubbatan. Yeroo nageenya naannoo isaanii eegaa jiran arkuun kan dubbisne hoogganaa biiroo aadaa hambaa fi turizimii naannoo Hararii obbo Tawallada Abdoosh Gamee isaaniitiin yoo nageenya jiraate malee misooma itti fufsiisuun hin danda'amu waan ta'eef bu'uuruma leenjii fudhanneen iddoo itti ramadamnetti nageenya naannoo keenya eegaa jirraa jaan. Obbo Tawalladeen itti dabaluun duraan galgala yakkoonni hannaa fi kanneen biroo raawwatamaa akka turan eeruun erga hawaasni hundinuu tokkummaa fi qindoominaan hojjechuu jalqabees yakkoonni raawwataman haalaan irrachuu ibsan. Jiraattonni magaalattiitti dabaluun akka jaanitti hojii kana yeroo hojjannu qaamolee nageenyaa fi hooggantoota dhimmichi ilaallatu waliin qindoominaan hojjechaa akka jiran eeruun yakkoonni duraan naannoo isaaniitti raawwatamaa akka turan eeruun amma immoo rakkooleen roga kanaan mul'atan furamuu addeessan. Yoo nageenya jiraate jiraachuun danda'ama waan ta'eef hawaasni yeroo hunda nageenya naannoo isaaniitiif waardiyaa dhaabbachuu qabanis dhaamanii jiran. Qindeessaan nageenyaa fi tasgabbii aanaa Janeellaa obbo Zannaba Gabra Goorgis Gamee isaaniitiin hawaasni fedhaa fi ka'umsa mataa isaaniitiin nageenya naannoo isaanii eeguuf erga gurmaanii hojjechuu jalqabanii as nageenya waaraan magaalattii keessatti bu'aa jiraachuu dheeran. Qaamoleen nageenyaa fi hooggantoonni sadarkaan jiran qindoomina cimaa hawaasa waliin uumuun hojjechuun isaanii roga nageenyaatiin bu'aan olaanaan argamuudha himan. Gareen shororkeessaan erga barbadaa'een boodaas itti fufiinsaan nageenya naannoo isaanii akka eeganis mirkaneessan. Naannoo Harariitti gabaa sanbataa jalqabsiisuudhaaf qophiirra jiraachuu ejensiin misooma daldalaa naannoo Hararii beeksise. Gabaan sanbataa naannoo Harariitti yoo jalqabamu shammattootaa fi daldaltoota wal quunnamsiisuun malittis qaala'insa gabaa ni furama jedhamee jira. Dabalata qabna. Akka ogeeyyileen dinagdee jedhanitti haalli gabaa biyya tokkoo hin tasgabbaa'u taanaan haalli gabaa dhuunfaan hoogganamuu fi bu'aa kiisa namoota dhuunfaatti galuu akka hin taaneef mootummaan qaala'insa gabaa tasgabbeessuu fi faddaaltota ittisuuf fooyya'insa dinagdee taasisuun gabaa irratti lammiilee gargaaruudhaaf akka jidduu seenuu haalonni ni dirqisiisu. Keessattuu qaala'insa jireenyaa sababoota garaagaraatiin uumamuun lammiileen galii gad aanaa qaban baay'ee kan miidhamanii fi xiyyeeffannoolee kan barbaadanidha. Qaala'insi jireenyaa yeroo ammaan tanaa uumamee jiru akkasumas dhiyeessii fi fedhiin wal madaaluu dhabuun akka jireenyi lammiileetti ulfaatu waan taasiseef mootummaan deeggarsa isaaniif taasisuudhaaf akka dirqame hoogganaan eejensii misooma daldalaa naannoo Hararii beeksisee jira. Gabaa sududaan daldalan maletti oomishtootaa fi daldaltoonni sududaan shammattootaaf itti gurguran hundeessuudhaaf haal dureewwan barbaachisaan xumuramaa jiraachuus hoogganaan kun dubbatanii jiran. Dhimma gabaa sanbataa kan jedhamu yeroo gabaabatti nutis iddoo ilaalaatiin jirra. Haala dabaafachaa jirra. Kan daldalaa qaamaan dhaqee ilaaleetiin jira. Isa kanammoo yeroo gabaabaatti ni harkisiisna. Hojiin jalqabnees ni jira. Waanuma ka'u malee akka kallattiittis dokumentii ittiin qopheessinee eenyufaatiitu achitti amma kun hojii cimee hojjetamuu qabu jedhamee koree keenyaanis kallattiin itti taa'ee baazaarii kana booda ittiin seenne jennee wanni teenyee ni jira. Oomisha nyaataa irratti gatiin baay'ee dabalamaa dhufuun wal qabatee dandeettiin bituu uummataa baay'ee gabbu'aa dhufee kan jiran hoogganaan eejensichaa haala dandeettii lammiilee yaada keessa galchuudhaan bu'aalee industiriitii fi qonnaa shammattootaaf dhiyeessuudhaaf qophiin godhamaa jiraachuu dubbatan. Mootummaan naannichaa hojjettoota mootummaatiif gara dhaabbata isaaniitii fi akkasumattis hawaasa naannichaatiif ammoo gama waldaa hojii gamtaatiin galteewwan mana keessaa baasii madaalawaadhaan dhiyeessaa jiraachuu kan yaadachiisan hoogganaan eejensichaa rakkoo kana furuudhaafis gabaa sanbataa jalqabuudhaaf akka ta'e eeranii jiru. Waraana kaaba Itoophiyaatti banamee fi
weerara koronaa vaayirasii mudatee wajjin wal qabatee sosochiin dinagdee biyyattii garmalee miidhamaa akka ture kan dubbatan obbo Bushiraan rakkoo haala nageenyaatii fi weerara vaayirasii koronaa dahoo godhachuudhaan qaamoleen daldaltoota gatii hin malle dabalan akka jiran kan yaadachiisan obbo Bushiraan qaamota kana irratti tarkaanfii seeraa barbaachisaa fudhataa jiraachuu dubbatanii jiran. Daldala seeraa alaa bal'inaan gaggeessaa turre. Jalqaba bara kanaa irratti akkuma yaadattanitti dhaabbilee daldalaa bal'inaan saamsaa turre. Saamsu qofa osoo hin taane adabbii garaagaraa maallaqaanis akeekkachiisaanis gara seeraatti geessinee akeekkachiisa xumuraa akka argatuufis warreen mana keessatti kuusaalee garaagaraa bannee ilaalaa jechuudha. Amma jiddugaloota ittiin kuusamu kana barree jira jechuun hundinuu. Eenyu eessatti maal akka kuusee ni beekama. Kanaaf gara gabaatti dhiyaatee uummataaf tajaajila akka kennu godhamaatiin jira jechuudha. Keessumaa immoo qonnaan bultoonni naannichaa qonna bunaa oomishaniif beenziila barbaachaa akka hin rakkanneef mootummaan naannichaa bifa salphaa ta'een boba'aa raabsaafii jiraachuu dubbatanii jiran. Dhiyeessii boba'aa kana qonnaan bulaa wajjin wal qabatee naannoo keenyatti amma kan mul'achaa jiru. Kanaan dura namni tokko boba'aa tokko bituudhaaf garaagarummaa boba'aa beenziila qarshii 30tti amma gurguramu kana qarshii 80 qarshii 70tti kan namni liitira tokko bitaa ture. Isa kana furuudhaaf koreen taaksii foorsiin biiroo taantu pirezidaantiitiin hoogganamu teenyee aanota kanaan hoogganamu gadi teenyee marannee kallattii kaayamee jira jechuudha. Kallattiin kaayame maali? Qonnaan bulaan tokko maasaa isaa irratti hangamti akka barbaada kan jiruun adda bahee xalayaa araddaa irraa fudhatee gama keenya akka dhuftu taate kuuppoona xiqqaa kenninee fi gatuma boba'aan magaalaa irratti hin jiruun osoo dallaalli jidduu kana deemuun hin jiraanne boba'aa san fayyadamuu danda'a. Hawaasni naannichaa daldaltoota humnaa ol gatii dabalanii fi oomisha dhoksaadhaan walitti kuufatan eeruu kennanii saaxiluudhaan sosochii mootummaan daldala seeraan alaa dhaabsisuudhaaf taasisaa jiru akka utuban gaafatanii jiran. Qonnaan bultoonni aanaa Gooroo Muuxii qamadii jallisii boneetiin misoomsaa jiran irraa oomisha gaarii kan abdatan ta'uu dubbatan. Godina Harargee Bahaatti bara kana lafa hektaara 26 ol irratti qamadii jallisii boneetiin misoomsuudhaaf hojjetamaa jiraachuu kominikeeshiniin waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Harargee Bahaa beeksisee jira. Gabaasni kan waajjira kominikeeshinii godina Harargee Bahaatti Hamzaa Yuusuf dabalata qaba. Godina Harargee Bahaatti qonnaan bultoonni aanaa Gooroo Muuxii kanaan dura qamadii jallisii oomishuu muuxannoo kan hin qabne ta'uu himuun bara kana kallattii mootummaa fi gorsa ogeeyyii qonnaarraa argameen qamadii jallisii bonaa kilaasteraan misoomsaa jiraachuu ibsan. Amma qamadii tana gisee qonne hoggaa tokkotti amma hoggaa 3 oomishuu ni dandeenya jechuudha. Amma karaa kanaan yaala. Yeroo gabaabduu keessa qaxxaamuraan iyyummaa jalaanii baanaa tajjettuun qaban. Qamadii tana beeki bara deengaddaa ni dhageenye gamasitti hoggaa uummanni oomishan ni garreeti hamileen nu kaate jechuu dhiiroo nuti silaa isii tana nu bira dhufanii kan nu qabsiisanii nuti waan kana oomishne fakkeenya biyya tana akka taanu barbaannaa jennee. Jalqaba nuti qamadii tana beeknu dhugaa qamadii alaatti eeggachaa turre. Ammaaf garuu bara deengaddaa irraa jalqabnee bara deengaddaa nuti garuu waan dachiin turre oomisha qamadii kan nuti jennellee ijaan eegoo qonnee oomishne booda callaa bareedaa illee agarre. Baran ammoo if gammannee gammachuun qonne. Oomisha kanarraas callaa gaarii akka abdatan qonnaan bultoonni ibsaniiti jiru. Waan bareen gaddaan booda walaala turre callaa bareen gaddaa harkan isaniin akka gaariitti isin tuna deemnu laga kanatti nuuf taate jechuudha. Balaadinaa wajjin gaamma baranaas kalaasarra lama qoodamnee sharaa dhaabbannee asitti eegalle jechuudha. Basee muuxannoo sanarraa fudhanneeni barana kalasa hojjenne jechuudha. Bal'inaan oomishaa jira. Bal'inaan akka gaariitti. Ammaan dura gaafa duraa waan akka boqqollootiif haala qotaa turre bara deengaddaa jarree fi ijoolleen teenya sadiidha dhuftee dachii sana isii tana laaltee qamadii taate jechuudha. Jallisii irraa kaaftee bishaan nu wajjin baaftee dachii sana akkatti qonnutti nu garsiiftee obaasuu fi haramuudhaaf kanaan osoo harkinaa dhaabbattu bakka oomishaatiin nu geessee akkatti oomishinu nu goote. Alhamdulillah rabbil alamin yoo rabbi je amma gaa kun baranaas akkasumatti dhuftee nu wajjin dhaabbattee waan jettuuf boogaa du'a takkaa qamadii laga taatu sin agarree fuuldura waa hundaanuu haamileen teenya akka gaariitti jirti jechuudha. Aanaa Gooroo Muuxiitti barana lafa hektaara 500 irratti qamadii jallisii bonaatiin oomishuuf karoorfamee hojjetamaa kan jiru ta'uu fi kana keessaayis hanga ammaatti hektaara 200 irratti qamadii facaasuu itti gaafataman waajjira qonnaa fi qabeenya uumaa aanaa Gooroo Muuxii obbo Abdurrahman Usmail dubbatanii jiru. Aanaa keenyaatti hektaara 500
qotuudhaaf kaanus hanga ammaatti gara hektaara 200 kasochoone kana keessaa ka biqilee fi kan amma biqilu jiruu fi kan obaafamu jiru kun ka faca'u jiru jechuudha. Yoo xiqqaate gara kuntaala 20 ol ni arganne waan karoorfanne kana. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumaa godina Harargee Bahaa obbo Geetaa'u Nigaatu akka godinichaatti bara kana muuxannoo bara darbee babal'isuun lafa hektaara 26,000 fi 700 irratti qamadii jallisii bonaatiin misoomsuuf karoorfame hojjetamaa akka jiru himanii jiru. Reengaddaa oomishni kun hin beekamu ture. Keessattuu aanaa gammoojjii keessatti firii isaallee hin beekani. Qamadiin maal akka ta'e illee hin beekani. Qamadiin kan beekamu gargaarsaan ture. Barreen gaddaa hojii ekstenshinii bal'aan hojii ekstenshinii guddaan aanota gammoojjii irratti hojjetame qamadii aanota 3 irratti keessattuu mayyuuf qumbiif goloodaa irratti toora 4,000 facaasnee oomishni illee guddaan 168 naannoo kana irratti argamee jira. Bara kana hanga danda'ametti humna keenya duguugnee qindeessinee qaamolee dhimmi ilaaluun Haramaya Yuunivarsiitii qorannoo qonna fadhiis sadarkaa aanaatti warra jiran dhaabbilee miti mootummaa hundinii walitti qindeessinee aanolee 20 qabnu keessatti qamadii jallisii ni facaasne jennee karoorfanneetti deemaa jirra. Oomisha qamadii jallisii bonaa kanarraa callaa kuntaalli miliyoona 1.4 akka eegamu obbo Geetaa'uun himan. Hektaara waliigala 26,700 qabnu keessaa parsantiin 80 aanota 5 kanarratti jira. Aanaa qumbii goloodaa mayyuu giraawaa fi baddannoo dabalate. Kanaaf barreen gaddaa karoorri keenya 8,500 ture, raawwiin keenya 6,000 ture. Parsantii 63 ni karaawwanne. Bara kana immoo 26,700 ni facaasne jennee karoorfanne hanga ammaatti 7,000 parsantii 40 faca'ee jira. Isa kanarraas oomisha waliigala miliyoona 1.4 ni arganna jennee hojjechaa jirra. Yeroo ammaan kana qophiin lafaas facaanis wal duukaa deemaa jira jechuudha yeroo ammaan kana. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Harargee Bahaati. Televiziyoonii Harariirraa oduun saatanaaf jennee keelaan gammaan tana hordoftanii oduu waliin faamii ziyaadiin ture sagantaan afaan Oromoo kanneen afanitti fufanii turtii gaarii.